Joya harka funeda bototam de gefotota Kenya kun media kesan kankesho turban turban in tora Facebook YouTube in kanisim braga aturte amamo tokko jenne ol gudanne tora FIB TV tif satellite in biye kesa biya alati kanisim bragesu saganta gingilcha ti gingilcha Kenya harra marsa kudala marra genye jirra saganta gingilcha guya harra kabate kanisini diate jirenal tiche kesan kun katalen haptamu lamut kanen tora YouTube Kenya nudawo chajirtan YouTube channel Kenya subscribe ka gotan kabajan isin gafanna hagat umura saganta Kenya tinwalin turan ergan Kenya kun yo isinetti barede mokara emaili riota kesan brango undegetna sininjen hagat umura saganta Kenya tinwalin tura ayan norbo itjani kaze tora fudda televijini FI beating kan isin bragesu facasa facasa otogara irribati innekin gingilcha dagefattani saati sadi haga saati sadi daqiqa afurtamat gara irribake saneti qajeltu guyabo qonna ke sani sambadura irredebin osola qananyatin otomanan bain jalqaba gingilcha dagefattu ganama ganama sambadura saati shani haga saati shani daqiqa afurtamat gingilchan fudda televijini FI beating basak isin itti jeda saganta guyya harras sponsora gochun kanu cina dabbata warrigun hey warrigun honarra manabita tuf yokan gurguruf yade qabdu yokan manabitun bu argachuni barbaddu yo yero jalqabaf kambita taniste yokan manwa qabdan gara guddat yokan tiqqat jijirachu fetan gartun samuel birhanu integrity reality singargaru dendaw لكوف سبيل بلا تربة جاسدي تربة أفر أفر سدي سدي جال مرت بيل بلون كون مدن بيسو سامويل برهانو انتغريتي رياليتي Samuel Branu Saganta Kenya Guyara sponsor go chuke tip kabaja fulfina gudasini kamna hawasini Kenya biya America magala Minneapolis St Paul case jirata manabituf gurguru yo perbadan watakitin ipatina la kos bil bila torba ja asadi torba afura fursa detami sadi jata milama hawasini Kenya biya ala biya case jirtan saganta Kenya gingilcha sponsor go churan daldala case sambek sefachu perbadan nukunna masinin jenna baratu gingilcha baratu gingilcha dawo totab de gefto to kenya gingilcha kenya marsa kudala mafagu yarra fura de defto to de bindura wae qabsa oromo hayu oromo jalle batte urgesa akuma hundike sambetan guyala madura mana hidati hikame jalle batte worrakana ergamana hidati hikame ni mokana fakkato picture ku malke sakasanturan akagari tips kanarra hason atto kitti number batches qabsa ankenya ogenni kenya kana fakkate mana hida gale kana fakkate mana hida tibe ak hawasatti worbiya ala biya ke sejru wato kitti gochu dandenya qabsa kenya wallannachu qabsa kenya kunun fachu ogena kenya jejjebesu gofandim biya ala ke set doctor solomon angashi ojin maridan iya masanitin bannejira gofandi kana gubbaratti wandan desan akacina dabbatten hayu kenya ogana kenya akawallannannu wamiche senikono biya kese worijirtan immo banka county ratti wandan desan incina dabbadda seninjen waye jalle batte orge akuma namalala jidukan walakka saiti ol rahasawunan danda garu picture rahasaw qabsawun kenya halakanan rakko hama ke sejur harra jalle abdi ragasa mal ke sakajiran benu gafa samane idati gadi baan yona gangannu baani yero sumagar qabsan ke ogganni kenya jalle dawudibsa mal ke sakasanjiran rabbi fisandu watu beka dellana matimmanne yakkato kondalagne lubbu na mamballesne sababi oftaan sababi oromota anif tararikulundu man ragajir hayyota kenya afsagale atanu hayyota kenya jajjabe fannu isinif jirra sani na jennu ulfada baratu gingilcha
baratu gingilcha dawotota degefotota kenya gingilcha kenya marsa kudala mafan ka waga kana barakum la mafdi demi la mafa to kofaratu wantu wallin ilal why oda award umurinsa umuri motuma bilcigna wajinto ko waga sadaffa sani ka bajatani kino akuma siratar gajirtan adde bashaddu ke kino muraturan birthday mucha masani fakkate cirati mucha batani wanjirani jechu koti ke ki muraturani wagga sadaffa sani ka bajacha turani baaje namatotola baaje namagammachisa hojin baredan ojeta mekesa wagga sadaffa harasa esajal qabe wantukuni harramu esajira sharatan ke esajira natitola guddin isani bayen ragamada why oda award ra wagadar bes ra hase enture harras ranasa giro darbe why artist salia sami duwarto ta shamarran oji babareda ojjetani salian sami biya alaka na kesa jiratte garbiya datte nanno ummatike nya kesa jiratu nanno raya nanno wallo kesa datte documentary bareda ojjette malifin badafne manni hirunjuru jeden dubadde ture namoni tokko tokko erga mo siyasi ge darame adde salian sami bakka waga ra hinjira ka iddo brajir to wante evi namoni sanan tikose wana jechu barbadan to jira wa to kitti wan isinin galle tokko to jira yero dugana ma hasau yero nama falm yero wae nama hasau namni kun dawa siyasa kana de gara dawa siyasa kana balale fata namni kun aba oda namni kun kafa oda namni kun bilciginna da jide nama fin dubbadu dugan dugada way dugan dubbad haqike yo sirra deben way haqa dubbad daba siyasa barbadetti amanun daba siyasa barbadde jeladeemun mirga mata keetiti anis mirga mata kootiti yo an daba siyasa kana jelan deemin sin jere atis dufte daba siyasa kana jelan deemin nan jetta akka mirga ko sinin tuqamne fa mirga siyega kanaf way na mota gafa dubbannu namni motumma deegare namni motumma balale fate sana keesa waan nagalchu njiru dugan namni sun qabu gubba irada badde hasa kana kasumatti nan brother bu barbada wan wagga darbeera barano why oda award adde bashaddu tola maryam hoji bareda hojjechu se kanatti maqama seti ni yoda lagamu sem fu ndurada batte ummata oromo bakabute afan oromo tin dubatte harra yero sen hasoftu argu cala wont na gamachi sunjuru kale sagavan televisioni bira tafan brati ni si argature netti daga ma ture mentalli oromo bare do nentalli abba kenya obbo tala maryam kun malu ma afan kana jirakati mali garafan oromo tin duftu jeden wa yedi pachature harammo isen achike sa baati dufte afan oromo dubatte nama artisto to oromo badaso to usetti baaye netti gambada qabsongo da ture fisga kana wanti kana andura fal ma ture kanam enyu ma ke sanetti bona enyumma ke sanin dadadda qamsono robo gege fa matres isakana kanafi obuleti ke nya bayen gamada harragafa se woltaji gubbada batte afan kalesa dubbachu tiqamfatan harragafa dubbatani afan kalesa dubbannen harragafa biddenya tani kana cala wanti na magammachi sunjura wanti kana cala na magammachi sunjuru qabson ke nya sinni guddan isakana qabson gotonni heddun ratti arsa kafalani akka oromon oromum masatin bonu akka oromon oromumma satin dadatul kana firink absawota kenya ijana garrechul warrakales afan lagate warrakales afan alagatin dadatu harra afan oromo dubbachu darbani afan ni oromo afan hoji sanede afan sanan biddeñatan argu cala wontina magammachi sunjiru artistoti oromos kanaf qabsa atur warri harra lubbun nubren jirre kanaf igi sani dangale warra kasiga na barsisu da vechura kanafi oda awardi oboleti kenya bayen sirra gambade hoji ojeta mukana kesammo shirrijir shiraka mijir hojin kun maqaseti na dabatu male kamotumma ta usawan ibsuwan baye kesajir to kofan yero odan awardi godamu yero yerotti ogganota motumma ta jiratargam malif ogganoni motumma nduwa argam mali daba siyasa angoran jirre na monni bra argamun dandeñ kafa worra manaminnan ne aba worra manaminnan mali worra motumma duwate ogganota motumma duwa atti targamusa oda wardi sanat shakkisisa
artistoot oromo dhuga ummat oromo keessa ummat oromo argani wallisaniifis badhaasiin kennamu kanaafi odaa awaardiin kun kan eenyu akka ta'e hojii isaarraa argaa jirtan gadi ba'e odaan awaardii kana baa'ooti odaan awaardii kan bilchiginnaati kan kaafaa'ootiin jedhu hojii isaarraa argaa jirta waan hojiirraa agartu eessarraa akka dhufe mucaa eenyu akka ta'e achumarraa baruu dandeessa sadaffaa irratti immoo wanti hin bira ga'e waraqaa sertifikeetti gaafa namaa kennanii caappaan achirratti rukutamee jiru istaampiin achirra jiru suni istaampii caffee oromiyaa fakkaata iseenumallee xiqqoon geeddarre odaan achirra jiru odaa oppiiniyoo saduriisaanota achirra jira istaampii sanatti namoonni gargaaraman baay'eensaa qaama mootummaati maaliif qaama mootummaa taa'aa jechuu koo miti mootummaan kana odaa awwaardii miti bokkaayyuu kan nuroofsaa jira waan barbaadan ta'uu mirga isaaniiti aangoon isaan harka jira horiin isaan harka jira sanarraa rakkoo tokko ittiin qabu warra komatu duwwaa maaliif komattuun jedha odaa awwaardiin komatina gabraa ammoo wanti gaaffii natti ta'e namoonni keenya tokko tokko sooshaal miidiyaa irratti akkamittiin odaan awwaard artistoota keenya kan akka keekiyyaa badhaadhaafaa yoosan geeta'uunfaa caalaa dagafaafaa akkamittiin hin badhaafne jedhee warra aaru maal taatan waan itti aartan baraa malee yeroo darbe dooktor Abiyyiin artistoota raayyaa ittisa biyyaatiif wallisan mootummaa isaaniitiif sagalee taa'aa walitti qabanii badhaasan odaa awwaardiinis akkuma kana odaa awwaardiinis qaama sanaati. Kabiraamma wanti naagaluu inni tokko odaan awwaard artistoota afaan oromootiin wallisan badhaasa artistoota oromoo lokeeshinii biyya keessa jiraatte wallagga jiraatte arargee jiraatte arsii jiraatte baalee jiraatte finfinnee jiraatte keeniyaa jiraatte ameerikaa jiraatte eessayyuu jiraadhu haga afaan oromootiin wallistetti silaa badhaafamuu qabda maaliif artistoota biyya alaa jiran kana badhaasuu irraa baqatu bikoos artistiin biyya alaa jiru biyya nagaa keessa jira waan barbaade wallisuu danda'a. Wanti inni wallisu sun immoo mootummaa tuqa kanaaf ofitti kakaasuu hin barbaadan ati artistiidhuma biyya alaa jiru kana hin badhaastu yoo ta'e immoo eenyuma hin badhaas bara artistiin biyya alaa jiru kun keessaa tokko dooktor Alii Birraadhaam Eelamoodhaam Qamar Yuusufiim Shantam Shubbisaadhaam Daawit Boqonnooniim Ilfinash Qannootiin Umar Salamaaniim Muktaar Usmaaniim Haayiluu Kitaabaatiim Adnaan Mahammadiim Kadir Sayidiim Kadir Martuutiim Adam Haaruuniim Nugusuu Taammiraatiim Addisuu Furgaasaa Abbabaa Abbushuu Hirphaa Gaanfuree Daagin Mokonnoon meeqan isaanii isinii lakkaa'ee fixu dhuguma wanti kun aadaaf artii oromoof yaadame yoo ta'e artistiin bakka fedhe haa jiraatu qaamaan yoo argamuullee baate bakka bu'aa isaatiif badhaasii kennamaaf garuu artistooti keenya qabsoo kanarratti dadhabanii afaan kanarratti dadhabanii aarsaa guddaa kaffalanii asiin ga'anii burcuqqoo harka namaarraa fudhachuun min kan isaan qabsaan. Namoota of wallaalan akka isaan obbaranii eenyummaa isaaniitiin boonan har'a gaafa isaan obbaranii kana godhaniyyuu bu'aan qabsoo artistoota oromoo tokkoffaan isa kana kanaaf qabsoom kanaaf hojjenna malee burcuqqoodhaa fi mukarraa waasoofamee namaa kennamuuf miti kanaan afaan hin faajjoom kanaan artistooti keenya hamileen isaanii hin bu'u artistooti keenya qabsoo ganama jalqaban haganni guduunfamutti galmaan ga'u kanaaf warri odaa awwaardiitti aartanis. Warri odaa awwaardii waa jettan itti aaruun qabdan waan itti aartan addaan baafadhaa isiniin jechuudhaaf. Barri haa gingilchuu. Barri haa gingilchuu. Barri haa gingilchuu. Barri haa gingilchuu. Har'ammoo keessummaa tokkoon isiniif qaba qeerroof qarree Oromoo qarree miti qeerroo ni? Qeerroo Oromoo. Daawwan daawwanidha. Gamee baganagaan dhufte hafeerra gama qaanqeeshootti. Haabdi keenya hedduu ulfaadhu istiidoo kan kee bareedaa kanatti naaf yeroo kan keetiif maqaa daawwattoota kan keetiin si galateeffachuun fedha. Hojii jiwaa irratti jirta baay'ee namatti tolaa jabaadhu isin jechuu barbaada. Ulfaadhu gamme egaa maqaan kee Gammadaa Waariyoo Waattiyyeeti asitti immoo Waattiyyeetti dabalate biyyatti Gammadaa Waariyoodhaan si beenna. Hiriyootti kee tokko tokko immoo yeroo isaan daawwan siin jedhaniin dhagaa yeroo maqaa sanaan si waamani yeroo maqaa kanaan si waaman daawwan jedhanii si waaman sitti dhagaama. Maqaa kanaan naamuu keessatti kan keetumarraa sagantaa gingilchaarraa fudhannee yoo ilaallu namni kattiin si beeku maqaan kan kee haftedha sagantaa kanaammoo erga qopheessu jalqabde hedduu beekameera gingilchaa jedhanii ittiin si yaamu poorshuur maqaa kanaatiis hin jaallatte dheetiin gingilchaa yoo hiikame waan biraati anis daawwani arrabsoodha arrabsoo osoo hin taane jechuun anaan gaafa akkas jedhanne dhugumatti natti hin toluyyuu warri nan beekne isa kanaan na beekan waan ta'eef rakkoo hin qabuyyuu
hiriyyootaan koo namni na beektan garuu maqaa kootiin osoo eeyyee daawwattoota keenyaa warri nu daawwachaa jirtan biyya keessaa biyya alaatiin gammadaa waariyoo jechuun gaafa oktoobar gaafa 2016 ayyaana irreechaa gubbaatti maayikiroofoonii butee daawun gurbaa jedhee mucaa qalloo tokko beektu kunoo amma furdatee naa hojii wal qixxaateera furdina keetii hojii waan wal geetin immoo jaakettii fadhee dhufanaan jennaan iyyamee fi si biratti yoon dhufe qalloo tokkoon ta'a waan ta'eefan jaakettiidhaan dhufanaan jennaan iyyama kennee fi gammemee warra gama daawun ittan si deebisuu barbaada. Daawun bara jette sana ajaja wayiitu sii kennamee jechi sun sii kennamee akka taphattee achitti dubbattuuf si ergan immoo wanti sun miira mataa keetii fedha mataa keetii irraan kan ka'e guyyaa sana achitti daawun kan jette. Ergama namni naa kenne hin jiruyyuu ajajas namni natti dabarse hin jiruyyuu inni na ajaje qabsoo Oromooti. Wareegama qeerroon Oromoo kafalaa jiruu rakkoo Oromoo irra dhaqqabaa jirutu na ajaje malee ajaja qaama biraa irraa fudhadhe tokkos hin qabuyyuu namni jechas naa file tokkollee hin jiruyyuu jechas oomokiyyaa ofumaa kooti filadhe. Jechoonni baay'ee jira afaan Oromootiinis maaliif afaan Ingiliffaa keessaa immoo jecha daawun jedhu kana filatte mul'ata. Afaan kana afaan faranjii kana wanti hin filadhee fi guyyaa sanii. Dirree irreechaa san irratti mormii guddatu ture qabsoo Oromoo bara san gaggeeffamaa jiru sanii wal qabateetiin Oromoon baay'een achitti mormii isaa dhageessaatiin ture. Mormiin sun bakka hedduutti kan faffaca'ameetiin inni kun gama garaagaraatiin sagalee isaa faffaca'aseetiin dhageessaatiin ture. Sagalee san bakka tokkotti fiduu fi maaliif warri adiis achi jiru sagalee keenya addunyaa dhageessuudhaaf malee walii keenya waan keessa jiru quba qabnaa waan ta'eef. Moora ammoo addunyaa nu haa dhaga'uuf jecha san afaan faranjiitiin filadhe san ammoo fudhatama argateetiin warri adiis qabsoo Oromoon kudhaa ture sabaaf sablammoonni biroos akka sirriitti hubatanii maal keessa akka jirru akka baranii fi gargaareera jedheetiin yaada. The right time than the right place jetti warri faranjii sanuma wajjin wal qabatee amma kan keetii wajjin kan walitti fakkaatu fayyisaan yeroo Riyoo Olompiik gubbaa dhaqe sana manarraatti qophaa'ee deemeedha. Maatii kootti illee yoo ittiime waan biraa akka hin jenneef hiriyoota kootti himee yoon achirratti tokkoffaa bee lammaffaa sadaffaa yoon bee mallattoo kanan agarsiisaa jedhee itti qophaa'ee deemee jedhe gaaffiif deebiisaa keessatti akka nagee haata hojjicha kana jechuudhaaf manumarraa itti qophooftee dhatte mochumatti sii dhufee naa jette. An iddoo san naquufi itti karoorfadhe haa dhaqu malee jecha kana achitti hin jedhe jedheetiin wanti karoorfadhe hin jiruyyuu iddoo saniin dhaqa jechuuf garuu karoorfadheetuma. Manaa bahee sagalee mormii akkasii dirree san keessatti hin jiraata. Garuu ammoo jecha kana waltajjii hin argadha jedheetiin karoorfadhee wanni aan godhe tokkollee hin jiruyyuu carraa waltajjiitu naa uumame akkuma sii hime sagalee adda bibbitti naa'ee jiru kana bakka tokkotti fiduu fi carraa waltajjii argadhe saniin sagalee uummata addunyaaf dhageessuuf itti fayyadame malee qophiin an taasisee waltajjii irra bahee kana godha jedheetiin yaade tokkollee hin jiruyyuu. Yeroo sana mee dudduubatti si deebisuu barbaada olmos gara waggaa 6 moo gara waggaa 5 wayiitti adeemaa jira. Gara eessaa dhaabbachaa turte dudduuba turte moo akkuma carraa fuuldura turte gara maayikiitti deemte. Dudduuba hin turre iyyuu fuuldura hin jedhamu iyyuu jidduma kana xiqqoo fuulduratti hin dhiyaadha. Waan waltajjii irratti deemaa jiru kana hundaa iyyuu argaatiin ture. Waldhabdee waltajjii irra jiru waltajjii akkamitti akka gaggeeffamu irratti wal mormiiti ture. Keessaa'u abbaan gadaa yeroo isaanii darbeetu achi turanii abbaan gadaa Bayyanaa Sanbatoos hin turre gaafasi. Isaan qofa osoo hin taane warroota gama mootummaa jiraniin kanaan kan waltajjiin sun dhuunfatame. Waltajjii sanii qulqulleessuu fi qeerroon baay'ee wanna jedhaatiin ture sosocho'aatiin ture. Carrama san keessatti maayikii sana argachuu fi carraan uumame akkasitti waltajjii sana argadhe malee guddaa nama waltajjiitti dhiyaatu illee turre iyyuu. Mee dudduubatti deebisite gaafa of ilaaltu miirri yeroo sana ture maal sitti fakkaata mee salphaa miti uummata miliyoonii meeqaan yaa'e fuulduratti dhaqanii waltajjii irratti ol ba'anii maayikii fuudhanii amma erga gafa sanaati iyyuu maayikii buttaa jedhee maayikii koo yoo achi bubbutaa jira maayikii buttee yeroo sana kan jechuun miirri yeroo sana maal sitti fakkaata mee maaltu sitti dhagahame yommuu jecha sana gadi baatee jettu du'i tokko yoo dhufe waa wanti tokko dhufeef akkam ture of qopheessitee turte. Iddoo san yoo hin deemu. Waraanni mootummaa keessaa'uu ijoollee Oromoo humna addaa Oromiyaa warra jedhaman kana ulee xiqqasho mo'ee waan harka kaanidhanii warri kun ammoo ni jiru warra waan kanaaf itti qophaa'ee dhufeerutu jira warra
mormi oromo kana ukam sofi ajeji da barfame fi humna hidate humna lammi ofi tiksofi ta usontane humna werra alawe ufra qolecho fudhiru fakatani humna sanargetine wontine rifachi senjuru yumali fi yolle na chanatu regamte guya sandros algera wante fi mirri aniga fol tijirra bohunet dagame misajete famo mirri anatti dagahame woltiji san gubbara bade mata bae hagasisan gafa nargu to kofa hamma makaba inna kenya yargitu bae itti gammada ya hamile sitora karabrati namo umanni hagana gawu manni bare dan kunni kamitti rakko kana kesi jiru wonni jidu ammo sitti dagahama ha ta u garo ammo akata na citti romoni targameru sagale sa akat dage sisaru sagale ani acci gubba dage sisan wolfana fuude tini yero dage su manni kun malaka barbadu fi woli magalet romon sadarka kam rakka geeru mira tokuma mira romoni sabu gudda ta o isa onne qabachu kenya wana kasiti ndati dagame mira yero sunture wamba ina magamachi sa sunture akada ante initi ye baye na mato tola video sana da wato take nya fin tabacciwna gurban kallon waltajir olbe ummata hammana gawa gafati ajaju dawon dawon gafati sujala qabani akawan maridan demte wayu fakata te qopame male maltu jeda majira jede namni shakke inilal sagale dum atjetu sona te jala qabani si debi saturan me sana boda irga waltajir rabati maltu si mudate waltajir masanra akagari butet waltajir sanra gafambu manni mirqana guddara ture gammachu baye tagame gammachu su malra kadu fe undum tike nyambe kana rako ke se ture sanra yoro waltajir kanra buhu namonni to kotoko olna fu dani tini gammachu fi sacho fi ya latin turani inni ku namora shira jara kana se rambe ku namonni ke sani jiru ganna qabani do sana akam miliku na tasisani an mali fakkana ba sarani simbe ku yu wanna da barfacho war bal da barfadera wannada ilmi romo kamiyu wakasanitti carra san arganna wangudu dando kanangude yero kanatti namoni tokotoko achuma qabataniti nande mani ambehitini magala kisa hirira mormiti ture izarratirde hirmade gama horatiyo debiu lukas nijel kabira ambulancing gama gamas figa rakonsuni sambode dakabechoda sana bore lubbu namo taba edderbe begam me like namoni tokotoko yero sanati otogamme nakajjechu bate kunundumane nta u warrajeda mi faya wosana sike kanati yogarte tanat fakata social media arati sanagochu keti wan sana yero sanati gochu keti hammam milkayet wan san gochu keti ani woni naga bisi tokolle injuru yu oromoni woregama sanduras kafalat muture osana kajjechu bate tis waregam ni itumuwa harale kuno akasuma tijiraye chola wannan jede ibsana mo romon itimilka era qabso tp la fufra kaso ratti jara sana chibu kisetini sirnabra umur ratti ankina jiratu male motumma murmani ture sana fufra kaso ratti diban dibatti romoni yero gababa kisetti milkae murmi yero santure gara finchila guddati jijirame qabso romo kaba ki baba hadiani kallatti afraninu bifa wal fakata te doyetini motumma san bolachise bukisu dandeera suni oromon itimilka era wan sangucho famo ani woni naga bisito kolenjiluyo ayani recha sun sif kanjel kabazure shashamanne rakate kanachi de maturte mo kanandura daga turte ayani recha rat kanandura ni retturma dembe kuyu inni sun kana fi anaf kanjel kabati woni sababina te mo august jaha kuma lama fi kudda jaharati hirira guddicha oromiya irratti oromon bakka hunda yu keetin mormi motumma san irratti dhageessu san irraa kan ka'e wareegam guddaa kafaleera ana qofaa miti dargaggoonni oromoo baa'eeni
irreechi 2016 irratti sababbiin isaanii baay'inaan akka itti hirmaatan godhe isa sanatti fakkaata. Mormii yeroo sana ture. Mormii yeroo sana ture jechuudha. Yeroo sana barataa yuunivarsiitii turte immoo manuma jedhatu? Naan barataa yuunivarsiitii osoo hin taane barataa yuunivarsiitii hin deema ture. Barataa kutaa 12 barachaatiin ture. Mee guyyaa sana booddee egaan atis haala hamaa keessa turte jechuu dhageenyeerra. Akkamittiin biyyaa baate? Yaa erga yeroo saniitii kaasettiin maatiin koo ana miliqsuu fi maatii qofaa miti hiriyoota na beekanis jiru. Isaan na miliqsuudhaaf yaalaatiin turanii maatiin koo moora rakkoo keessa kan ture isaanii. Isaantu baay'ee dhiphachaatiin ture. Biyya keessaa hamma ta'ee tureetiin dhoksaadhumaanii. Booddeerra karaa Suudaaniin godhe Kaayiroo deemuu danda'eera. Karaan ammoo baay'ee ulfaataatiin ture. Karaan Suudaanii keessa darbanii Gibsi ga'uun salphaa miti. Mee maal fakkaata? Mee wanti sun salphaadhumatti namoota baay'eetu karaa tafaa bishaan hin jiru nama baay'ee iddoo jedhu suni maaltu siifti mudate karaa kanarra gubbaa gaafa deemaa turte? Yaa dhugaadha. Kanaan dura isa san dura miidiyaalee akka OMN irratti dhagaatiin ture Oromoon biyya baqaa deemu sababbima siyaasaa. Rakkoo siyaasaa biyya keenya keessa jiru sanii wal qabateetiin karaa baqaa irratti rakkoo muudatuun dhagaatiin ture. Osoo ani hin deeminiin duratti karuma Ijiptii kanarratti osoo deemaa jiranii namoonni gara 35 beelaa fi dheebuudhaan karaa irratti gumanii jiranii waan jedhu kanneen dhagaatiin ture. Saniin duras karaa sanarratti wantoota uummata keenya muudatu quban qaba. Carraan nagahee ammoo gaafa karaa san deemu ani akka tasaa Suudaanitti hidhame. Suudaanitti hidhaa torbee lamaa haga sadii wayii hidhame. Hidhaa kana jedhamu mitiyyuu hidhaa baay'ee ulfaataati ture. Qabaniinsi deebisan jechuus dhageera gara Itoophiyaatti dippoortii? Yaa qabameetiin hidhaa sanarratti afaan isaanii hin beeknu iyyuu mana murtii akkanumaan jimlama namatti murteessanii nama baay'ee akkasitti walitti qabaniitiin walitti itti murteessanii murteessan booda. Saliixa haamuu fi iddoo wayii na geessanii biyyatti dalagaas dalagee hin beeku iyyuu barataan ture. Saniif jecha rakkoo baay'ee ulfaataa keessa darbee boodarra adabbii koo xumureetiin gara biyyaa diippoortii na godhan. Diippoortii ta'eetiin yeroo achii na gaggeessan akka tasaa yeroon isaa halkan gara Itoophiyaan gahee daangaa Itoophiyaa fi Suudaanii. Matammaa achitti na buusanii federaal poolisiitti na kennanii akkaataan fuula kiyyaas yeroo sanitti yeroo rifeensa kana akka biraatti tolfadheetiin ture yoo na beekaniis akka nan beeknee fi rifeensa kana akka biraatti tolfadheetiin ture sansanii wal qabateetiin natti fakkaate jarri xiqqoo na shakkaniitiin turanii gaafii muraasa na gaafatanii maaliif biyyaa baatee akkamitti biyyaa baatee maal gochuuf Suudaan deemtee isa kana na gaggaafatanii. Akka tasaa ta'eetiin ijoollee amaaraa biyya Suudaanitti dalagaa Itoophiyaatti deebi'antu jira. Gaafiima isaan gaafatamaniitiin deebii isaan deebisan san deebisee fi isaan wajjin na gadhiisanii. Booddee galgala san achi buleetiin ganamu san. Deebitee deemte? Karuma dhufee deebi'ee. Qofaa turte moo ijoollee biraa turte? Namatti ture na faana. Karaarra yoo deemne ijoollee Oromoo ol agarra malee. Kan manaa waliin baate. Kan manaa waliin bahe namu tokko ture. Bu'aa bahii hundaa kana keessa immoo dabartee Gibsii keessa. Achi gaafa geessa haala akkam ture? Yaa achitti yeroo an naqabu Oromoon agas baay'inaan achi jiraata jedhee tasaa illee hin yaadne jiru. Oromoon hagam akka biyyaa beeru achitti darge. Yaa jireenyi biyyaa baqaa namaan toltu akka biyya ofiitiin mitiyyuu. Ijiptii iyyuu mitiyyuu biyya kanatti akka biyya ofii namaan ta'u iyyuu biyyatti Ijiptii sanitti rakkoon guddaan an fees godhe hin jiru iyyuu rakkoon guddaan an arge karaarra ture garuu ammoo rakkoo Oromoo biraas gaafa argu achitti barnoonni. Addatti qofaatti waan narra ga'e hin jiru jechuudha. Kophaatti waan narra ga'e. Akkuma Oromoo biraa irra ga'uudha. Yaa kophaatti wanni addaa wanti narra ga'e hin jiru iyyuu. Mee akka gaggaammati ijoolleedha. Dargaggeessa barumsa irraa baate maatii wajjin nama jiraachaa turedha. Rakkoo kana hundumaa keessa sababii daawwannaa jetteen biyyarraa ari'amtee Suudaanii irraa dippoortii taatee deebistee deemtee bu'aa bahii hundaa kana keessa gaafa dabartu isa gaafa daawwannaa jette sanatti fa'aa gaabbiteettaa maaliif hin jedhee maaliif hin biyyaa beektee?
Ankanatti onni gaabbi tokkollee hin jiru iyyuu. Maaliifi qabsoo kanarratti baay'eetu wareegame eessa butee isaan kadhabame hedduudha. Warri hidhamee hidhaa keessatti du'ee hedduutu jira. Bara dheeraa warri hidhaa keessatti dabarseetu jira. An dirqama koombe qabsoo kana keessatti wanni addaa wanni an godhe tokkollee hin jiru iyyuu. Rakkoo nanarra ga'e ammoo rakkoo Oromoo birarra gahaa ture adda waan ta'e mitiyyuu. Kanaafi warra wareegameen wal qabsiisee annisaniin gaafa laalu rakkoon kiyyaa. Lubbuun sanaan caalu jechuudha. Waan sanaan gaabbisiisu iyyuu ani numaayyuu akkinitti yaadu gaafas kan na oolchee sababii qaba rabbiin. Carraa biraa naa kennee uummata kanaaf akkan qabsaa'u. Dura naafis carraa hin argamnaanin qabsoo kanatti makameetiin. Waan irraa barbaachisu godhuudhaafi dubatti hin deebi'an natti fakkaatu iyyuu warranoon kiyya akkuma gaafa saniiti. Ammas waanuma argaa jiru jechuudha waan sanarraa waan citee miti Oromoo irraa kan gaaru. Ammas sagalee Oromoo ta'uudhaaf itti fuftee dhuma jirta. Yoomillee dubatti hin deebi'u. Asittis yoo sii daawwan jiru yeroo biraa sunuma dhagaa lafa hiriiraatti hin naamne jechuu keeti. Magaalaan amma jirru kanas gaa magaalaa Edmonton kana akkamittiin immoo as dhufuu dandeessa? As akkitti dhufuu dandeenye. Komiitii magaalaa kanaatiitu ispoonsar naaf godhe. Ispoonsar isaan naaf godhaniif magaalaa kanatti argame. Komiitii baay'ee akka Oromoo ala jiru keessaa komiitii baay'ee jabaan kanuma natti fakkaata. Akka carraa ta'e an biyya deemuuf hin ture. Biyya deemuuf osoo hin jedhu komiitiin magaalaa kanaa ispoonsara naaf godheetiin olmoos piroosesii kanarratti baay'ee dadhabaniidhaanii. Dadhabbii isaanii kanas bishaan ittiin naquuyyuu yoon biyya deemes asuma deema jedhanii. Yaa isaanis galateeffachuumaaf karaa nagore malee biyya deemuuf ture ijoolleen hojii jiraataa turan hin beekne gara biyyaa deemuuf waan hundaa xumuree hin ture. Asumarraan hawaasa keenya magaalaa Edmonton nuti hin galateeffatiin darbuun barbaannu gammadaa duwwaa miti ijoollee baay'ee ijoollee biyya baqaa keessaas fidaa jiru qabsaa'ota duriis fidaa jiru hojii gaarii jalqabdan kana jabaadhaatti fufaatti jennaan yeroo muummichi ministeeraa ammoo gara kaayiroo dhufan sana namoota baay'ee xiyyaaraan deema ati akkamitti hin galle gaafas achi turte. Biyya yeroo sanumarraa kaasee an biyya deemuuf waa hundaayyuu xuxxumuradheetiin olmoos piroosesii isaa egzitii immigireeshinii Ijiptiirraa doorsifachuu qofa naafeetiin ture osoo isaa wajjin deemuutti immigireeshinii egzitii naa dha'u tokkollee hin jiru akkasumaan deema garuu ammoo yeroo san isaa wajjin galuu hin feene iyyuu maaliifii namoota qabatanii galan arginirra siyaasaadhaaf itti fayyadamanii kanaa wal qabateetiin of danda'eedhuma galaa of danda'eetuma karama. Mataa kootiitti hin gala jedheetiin isaan faana hafe. Sana gochuu kiyyatti ammoo baay'ee hin gammada haala amma jiru yoo laatu. Asitti akkam magaalaa Edmonton kana keessatti sigaa waggoottan darbe kana keessa si ilaalaan ture ijoollee as jiranii wajjin qeerroo ijaartanii socho'aa jirtu waan sanaan immoo hammam milkooftan? Yaa habsee keenya akkuma argite dargaggoonni biyyoota alaa baay'een biyyoota alaa. Addunyaarra jiran kanarratti Oromoon baay'een keessaa dargaggoonni erga Hacaaluun du'ee booda kan ijaaramiinsi isaanii cime yooma duraan ijaaramanii illee akka duraan turreyyuu akka ammaa kanan turreyyuu dargaggeessa ijaaruu keessatti olmoos dargaggeessi as keessa jiru baay'eedha. Dargaggoota afaffaceeruu kanneen walitti fiduu irratti nama qooda kiyya bahiru illee dirqama Oromummaati. Inni kun dargaggeessa ijaaruu keessatti dargaggoonni maaliif ijaaramuu qabanii waan jedhamu kaasaa dargaggoonni wareegama dhufaaru hir'isuu fi Oromoo jidduutti awareness uumuudhaa fi kan biraa ammoo uummata biyya keenyaa kan amma beelaa miidhameeru rakkoo garaagaraaf saaxilameeru kana kan rasaasni dhe wal'aanachuuf waan akkasiitii fi. Baay'ee barbaachisaadha. Isaan qofaa miti biyya kana keessatti iddoo garaagaraa warra oolantu jira dargaggeeyyiin sanniin ofitti fidaniitiin maalummaa Oromoo Oromummaa barsiisuu aadaa ofii afaan ofii guddisuu irratti waan baay'ee barbaachisaadha. Dhaloota ittaanuufis ergaa guddaa qaba jedheetiin yaada. Hedduu galatoomii gammada. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa gammadaa Waariyoo Waattiyyeeti. Har'a keessummaan kiyyaa kan gingilfamaa jiru. Egaa gaaffiif deebiin ani isaa wajjin qabu kana gaaffii dhuunfaa tokkoon siif qaba gamme biyyatti barataan tureetti sii yuunivarsiitii galuudhaaf ka'eeti haalli kun kan si mudatee biyyaa baate waggaa ja'an kana barumsatti deebitetta. Erga biyya kana dhufeetti waggaa afurii waggaa lamaa kaayirootti hin dabarse biyya kana ammoo erga dhufeetti waa lamati jira barnoonni dirqama
jireenya mu jiraachuu fi hojjechuu fi tattaafachuu namu dirqama lamaan kana wal cinaa oofuuf yaalaatu man jira amma dandeenyu barnootattis ittuma jira. Mee hawaasa keenya biyya kana keessa jiruuf akkasumas biyya keessa jiruuf ergaan ati qabdamma yeroo deddeebite haasofti yeroo tokkummaan Oromoo cime sana yeroo tokkummaan Oromoo jetta waa'ee tokkummaa Oromoo irra deddeebite haasa'aa jirta. Ammammoo akka yeroo sanaa miti durii sababii lafa magaalaa Finfinneetiif jecha Oromoon kaaba kibba baadiyyaa sagalee tokkoon ka'e har'ammoo kutaan Oromoo iddoon biraa dukkana keessa jira iddoon biraa ifa keessa jira iddoon biraan shubbisa iddoon biraan bo'aa iddoon biraan gaddaa iddoon kaan bifa adda addaa kanatu jira. Akka duraanii sana hin jiru sagaleen Oromoo Oromoo walii dirmachaa hin jiru akka dargaggeessa Oromoo tokkootti maaltu sitti dhagahama waa'ee kanarra. Yaa dhugaadhaaf baay'ee namatti ulfaata. Oromoon keessaa 2018 booda jijjiirama dhufe jedhame san booda waa baay'ee eeggachaatiin ture waa baay'ee abdachaatiin ture dantaa addaa saboota biraarraa kan isaaniitiin adda ta'e hin argadhe jedhee osoo hin taane walqixxummaadhuma qabsa'aa tureef sanii hin argata yookaan immoo nageenya duraanii dhabee ture sanitti nageenya isaa argateetiin nagaadhaan jiraata waan biraallee osoo hin taane misooma badhaadhinaa maal maal kanneen osoo hin taane lubbuudhumaan jiraachuudhaaf abdii guddaa qabna ture haa ta'u ammoo suniin taane iyyuu keessaa ta'uu dhabuu isaa qofa osoo hin taane amma akkumaatu himte Oromoo kutaa wayii nagaa hin jiraata inni kun yeroo itti boombiin itti darbatamaarutu jira. Wanni kun purposely beekaatuma godhamaara gama mootummaatiinis burjaajiin jiru warra amma biyya bulchaa jiru kana Oromoodha jedheetiin Oromoon simatee harka dhahee fi eebbisee maal jedheetiin masaratti galchee inni kun Oromoon nama amaneen ganame natti fakkaata. Saniif jecha burjaajii kana jedhamuuf namatti ulfaatu keessa jira. Kana keessa bahuun karaa dheeraa deemeera natti fakkaata. 2018 kaasee hamma ammaatti wantoota baay'ee ulfaataa dabarseera. Kana keessaa bahuuf ammoo tokkummaadhaa kan uummata keenya barbaachisu. Tokkummaa gaafa jedhamu akkuma tokko yaadu. Akka tokko ta'uu osoo hin taane lubbuu Oromoo bahuu irratti waliigallee sagalee walii ta'uu irratti namni Oromoo kamiyyuu du'uu hin qabuyyuu Oromoo mitiyyuu sababaaf sablammii biyya san keessa jiru hundumtiyyuu seeraan ala lubbuunsaa bahuu hin qabuyyuu isa jedhu mata keenyaaf ammoo dhaamsi an dhaamu walitti callisuun kun rakkoo baay'ee fidaara. Du'aatiin naannoo Oromiyaa kutaa naannoo tokko tokko keessatti jiru haga kutaa namni itti du'aan jirutti dhaqqabutti teenye ilaaluun ammoo baay'ee salphinaa waan safuu Oromoo fi Oromummaarraa hin eegamne kana Oromoon hundumtiyyuu osoo taa'ee of ilaaleeti Oromoon kun maaliif du'aara anis du'u qabaa osoo hin taane inni kun maaliif du'a du'a isaatiif ammoo qaamni itti gaafatamu jiraachuu qaba kanaaf jecha Oromoon martuu bakka jiru sagalee walii haa taanu wanta amma deemaa jiru kana hundumti keenya iyyuu haa balaaleffannu mootummaa mormuu mootummaa jijjiiruu waan kana kanaa iyyuu miti amma gaafiin Oromoo gaafii siyaasaa bira tareetiin gaafii jiraachuu fi jiraachuu dhabuuti gaafii eenyummaati soo gaafilee kanniin kan kutaa tokkoo yookaan ammoo kan naannoo ohii ta'uu hin qabuyyuu hundumti keenya iyyuu wal taaneetiin. Tokkummaa keenya isa yeroo kaan wajjin du'aatiin turre santu nurraa bareeda gargar baanee gammachuu irra yoo wal taanee rakkanu san bareedaa yoo ture natti fakkaata anaani soo kanaafuu Oromoon wal haa dhageeffatu walitti dallanuu jechootan taane walitti daddarbuu saniin dhiiseera natti fakkaate garuu ammoo keessaawuu wanti amma naannoo Wallaggatti ta'amaaru beelli gara baalee jiru. Boorana Gujii beelli naannoo Oromiyaa keessaa qofaa mitiyyuu bakkoota hedduu jira garuu ammoo moor keenya xiyyeeffannoo hin arganneyyuu abbaa kanaa namni hin jedhu dhabameera nu walimaa walitti aanna foon tokko anatu kan keetii situ kiyya soo kanaafuu kanarratti hamii wanni tokkollee hin barbaachisu iyyuu tokko taaneetini
tokkummaa keenya isa duraanii san cimfanneetiin wantoota dhabneeru san argachuu ni dandeenya. Abdii qaba. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagantaan gingilchaa har'a gammadaa waliin qabnu asumarratti goolobnee jirra. Kanneen toora yuutuubiitiin nu daawwachaa jirtan yuutuub chaanalii keenya sabiskiraayibii gochaa televizyiinii FIB'n nu daawwachaa jirtan bakka jirtanitti nagaan isiniif haa baay'atu. Gaammee kana booddee waan dubbattu jira ergaan narraa hafe kan jettu yoo jiraate. Wanni an dubbachuu barbaadu hin jiru iyyuu wanni an jechuu barbaadisiumaan jajjabaadhu. Miidiyaaleen Oromoo akkanatti babaayachuu qabanii waan xiqqaa miti wantatti dalagaatu waan baay'ee dhiibbaa uumuu danda'u. Miidiyaa qaanqee shoo sagantaa hakii gingilchaa amma immoo gara saatalaayitiitti ol bahara. Kana jajjabeessitee akka haati fuuftu itti fuuftu dhaamsiifdhaama. Hedduu jabaadhu ulfaadhuutis. Hayyee hedduu galatoomii sagantaa keenya guyyaa irraas ispoonsara kan nu godhe magaalaa Miniyaapoolis Seen Pool keessa mana bituuf gurguruun kan beekame. Mana bitachuuf yookaan gurguruuf yaada qabdu yookaan mana bituun bu'aa argachuu ni barbaaddu yoo yeroo jalqabaaf kan bitattanis ta'e yookaan manuma qabdan gara guddaatti yookaan xiqqaatti jijjiirrachuu feetan gartuun Saamu'eel Birhaanuu Integriitii Riyaalitii isin gargaaruu danda'u. Lakkoofsa bilbilaa 7674483 irratti bilbiluun quunnamuu dandeessu. Saamu'eel Birhaanuu Integriitii Riyaalitii. Sagantaa biraan guyyaa biraan gaba walitti deemutti nagaannuuf jiraadhaa. Gammee hedduu galatoomii. Ulfaadhaa.